Yeroo dhanna dhiqattu dhanna kee keessa si adeema. Dhanni kee nagaan qabu. Reehaa nama waaqayyo dhiyaatee qabya. Akkana naannetti nama waaqayyo gadda dhufteeti. Eddiin mucaata na da'ee arra nanna dhiqachuun kun waggaa lama. Dhaggeeffadhaa ol bakka isaa keessa. Inni dura dhaabadhu waaqayyo ragaa galtee dhanna dhiqattee galgala dhuftee dhugaa baana. Ila habara dola nama waaqayyo dhiyaatee qabya. Guyyaa kana galtee dhanna dhiqattee galgala dhuftee dhugaa baana. Hin danda'a. Hin hojjeta. Afuura bofaa kana ajjeeseera. Kino waaqayyo immoo guyyaa irraa na furee kino guyyaa irraa dhiqadheen dhufee bishaan akkatti ofirra dhangalaasa dhugaadha obboleen gooddanyaan. Hallelujah. አይነት ህይወት ነው ምን አይነት ስጦታ ያንተ በመሆኔ ያተረፍኩት ጌታ Maqaan kee eenyudha? Waaqayyo maal si godhe? Gocha waaqayyo naa godhe guddaadha. Ameen. Maqaan koo Burtukaan Gasmuun jedha asuma Diibboo keessa inni fe. Ganama dhufeetuma asumatti raajiin natti dubbate. Waaqayyo guddaadha ka waaqayyo alfaatu. Iyyaasinis waaqayyo guddaadha jedha. Madaata gammadaata ergamoota hidhaayikuuf gubaa'ee galaniin argaa. Laha baradoo nama galmeessaa dubbifamuun argaa jira. Nama galgala kana seenaan isaa jijjiiramuun argaa jira. Higgataan dahalwaa gaboo gaheeba harka gara namaa dhufuun argaa jira. Ameen ameen. Jesus mighty name. Ta. Ishi. Ana dhukkubni namni namaan agarree firri namaan argu omtu namaan argu waaqa tokkicha nama arga. Waggaa lamaaf inuma saqayyaame. Waggaa lamaaf. Waggaa lamaaf. Dubartiin rendeessee akka raashummaa isheetti dhiqattu malee gadi hin baatu akka aadaatteenya akka kamiyyuu. Deessee dubartii araasiin dhagna dhiqattu malee gadi hin baatu. Yeroo ani immoo waggaa lama guutuu bishaan ofitti naqina jiraachaa jira jechaadha. Waggaa lama. Utuu dhagna dhiqatin dhaggeeffadhaa gubaa'een. Amma bakka ganama irraa dhufee asitti kinoo raajiin natti dubbatee fayyeen dhufee asitti naa kadhatamee kinoo nafa koo dhiqadhu koottu dhugaa bahe naan jedhanii nafa koo dhiqadhee dhugaa bahe. Gaatiyaa ilaa wanti lafa kana ta'u silas waan sammuu namaa gararraati. Beccee naannoo mini wanta lagaati alaarraa bagayyaadiyaa waan sammuu namaa gararraa duwwaatu ta'a. Ameen. Wanta addunyaan ajaa'ibsiifatutu mana keetti ol gala. Waggaa lama guutuu dhanna dhiqattu. Yoo dhanna dhiqatte maal ta'a? Nafa koo dhiqadhe na keessa deemee na gubaa na nyaata. Akka raammoo itti akka bofaa itti na keessa deema nafa koo guutuu isaa. Dhagna kee guutuu yoo dhanna dhiqatte. Nafa dhiqadhe jecha. Waggaa lamaaf hin dhiqanne dhagna. Waggaa lamaaf nafa koo guutuu hin dhiqanne. Wanti na keessa deemu raamoon kun mul'ata wanti jedhee na gajjee faallaala ofirra jechaadha narra mul'ata wanti jedhee jechaadha. Garuu sirra hin jiru. Narra hin jiru garuu bakka akkati na keessa deemee na nyaata na qorxuma. Amma albeen affaa keessa deebi'ee faaqa. Albeedhaan. Gizeen ofoo qochaadha. Baay'ee na dhukkubaa nan bu'aa. Narraa gadi bu'aa afaa raamoon kun hin jedhe gizeen nafa koo dhiqadhe akkattan ofirraa akkasan godhe gadi bu'aa afaa hin jedhe jechaadha ofirraa. Waan lafa hin jiru raamoon kun nama na nyaata nama gubaa gadi ba'ee na dukeessa taa'aa gadan deema oolan deema. Kafana hin jedhaa kafana irraa ofitti hin qayyaraa. Iji baadhee waggaa lama guutuudhaaf jechaadha. Guyyaan abbaan manaa koo keessa darbee jechaadha. Ibichaan dhiqadhu naan jedhe ibichaan irree keessa dhiqadhee deemee. Ibichaan. Ibichaan irree nashaadhee dhiqadheen oomaan atta baasu diddee natti gubee bakka kanumarra inni manniise bakka dhiqachuu jechaadha. Inni ifte dhiqachuu. Dhiqachuun manniise. Ishi dhaggeeffadhaa sirriitti. Waggaa lamaaf guutuu mormuu koo kanarree inni dhiqadhu dhugaa dubbachuu. Mormallee fuula duwwaa dhiqatta. Kan dhiqadhu fuula kootii fi mataa kiyyaa. Luka kino bakka kana kan digani malee inni qaddo chaale wo kana walla darbe mali daasa na guba na bochise luka arka ko kana walde barsen be gudu gadi bachuufi kan manni qadda gize kamin kafana dike beeyitu akkatan diqadda na fakaatina buune gize kafana miicciyu yeroo kafana miicciyu na guba sila teef kanaaf san kafa ko sabadde kafana miicca kino waaqayyo mo guyyaa irraa na fure kino guyyaa irraa qadheen dhufe bishaan akkatti ofirra dhangalaasa dhugaadha obboleen gooddanyaan. Hallelujah. Namanta. Hojjetaa waaqayyo. As jira waaqayyo. Dubbatee raawwataa waaqayyo. Jilbeenfadhu addaan lafa tuqi ililchi galateeffadhu. Yesus. Hindanda. Rakkina kee lafa jilbeenfatte diisii kai. Kaanserii lafa
jilbeeffatteetti dhiisii kai. HIV nama jilbeeffatteetti dhiisii kai. Dhaabadhaa. Yiilaasii kafaara diyaa. Qoy waggaa lama guutuudhaan nanni kattu turte. Har'a ganama Waaqayyoo ergaa fide sagalee raajiitiin gara ishee dhaqe. Na dhaggeeffadhaa. Walumaa kaasee harka kee ilaarraa baabaa kayyadiyaa. Ilaana dhaggeeffadhu sagalee raajiin Waaqayyoo dhaqe. Dhibee ishee bira ga'ee immoo deebine fayyee deebi'e. Ameen. Namni akkasii gubaa afurri qulqulluun eddanatti himaa maal jennaan har'i beellama isheetiin aan jedha. Namni akkasii yoo jiraattu kun dhanna kee keessa maal ta'a? Taasaan turte as dhufee jechaadha. Ishee. Nama qoonni qadi baay'ee na gubaa. Dhanna kee ni qaba. Yeroo dhanna kee ni qabdu akka moofaatti dhanna kee keessi adeema. Akka bineensa wayiitti dhanna kee keessi adeema. Ol kaasa harka keessa harpa gootaa. Ol makaasa. Afurri qulqulluun kadhama yeroo dhugaa ba'an har'i guyyaa isheetiin aan jedha. Ameen. Iyya ameen jedhaata. Yeroo dhanna ni qabdu dhanna kee keessa si adeema. Dhanni kee nagaan qabu. Reehaa namaa baay'ee dhiyaatee qabdi. Akkana naannetti nama Waaqayyoo gadda dhufteeti. Eddiin mucaatana da'ee arra nanna dhiqachuun kun waggaa lama. Dhaggeeffadhaa. Ol makaasaa keessa. Maalan arga beektu? Maalan arga beektu? Likaa tola bagatiyaa. Annasee guutummaatti fudhatanii ija namaan annasee guutummaatti fudhatanii dhaggeeffadhaa. Wiilaa firaatiyaa. Yeroo iti ilaale kana ija ishee duukaa bofa annaseetti darbee jira. Ija wayitu laalee ija wajjin bofa annatti faca'ee jira. Afura buutii beektu yoo ta'e ol makaasaa. Magaalaa kana keessa humna kana waraaneera. Humna kana waraaneera. Erga dhanna dhiqattee waggaa lama guutuu deemu. amma yeroo dhanna kee dhiqachuu hin dandeessu. Fuula kee duwwaa dhiqatta malee dhanna kee dhiqatu. Hin danda'a Waaqayyo. Akkana naan jette. Nanna gootti eddi bishaanii nanne waggaa lama. Fuula koo bichaa isayyuu uumamumaan jijiisaa yeroo nanna gootti bishaanii bu'u boofatu nanna koo keessa fiigaa. Jesus mighty name. Ol makaasaa keessa narraa bagayyaniyaa. Akkana jira Waaqayyo. Midhaan dhimma keetuun hojjetuun arga. Amen. Kaanserii nama keessaa utuu baksuun arga. Amen. Afayyitu. Inni dura dhaabadhu Waaqayyo ragaa galtee dhanna dhiqattee galgala dhuftee dhugaa baana. Ila habara dola nama bagayyaniyaa jeekatiyaa. Guyyaa kana galtee dhanna dhiqattee galgala dhuftee dhugaa baana. Qoy dhanna kee dhiqattee. Akkuma galeenan jecha. Ishi. Asumaan galee. Akkuma galteen. Asuma galee akkuma galeenan goddanyaatti ala teesseerti. Ani fayyini naa ta'eera fayyeen galee tashi cabbatee bira darbe. Ishi. Maal taate naa akkas tureen ture. Milikkitaatis beekta nafa dhiqaddeen beeku arrammoo na fayyeen dhufee galeen nafa dhiqaddaa tan bira darbe. Amma jechuudha bishaan irraan xiqqoo akka hin qorra sila ta'eefi bishaan ho'i fadhu kana nyaatti hin. Haala kanaan booda ho'i isaa biti cabbiidhaan fudhate darbe kanaan booda homtuu hin jiru. Ayyaasooba. Jira Waaqayyo jira Yuusanuu rakkisu gararraa Waaqayyo jira Waaqayyo jira Yuusanuu rakkisu gararraa Waaqayyo jira Har'i mormitiin jijjiirama afaan diina kolluu gamama Har'i mormitiin jijjiirama afaan diina kolluu gamama Yuusanuu rakkisurra deemaa dhufeera miilli Waaqayyo Milli Waaqayyo, Milli Waaqayyo, Milli Waaqayyo, Milli Waaqayyo, Milli Waaqayyo, Milli Waaqayyo. እኔ ባሪያ አይደለሁም በሉ እስኪ። እኔ ልጅ ነኝ በሉ። ስልጣን አለኝ በሉ እስኪ። ለኔ የሚገባኝ በሉ እስኪ። ፍሬሽ ትኩስ ነው በሉ። አም መዋሲ ፈተው ራን ሳቤ ከሙነመ ግዱ ከነዋ ሀርከ ከሉን አርጋ Gillaha tola baga ya doche katia. Nama gidu kana waqabatu nargairan. Dibari hando baga ya dia katia. Ilana abu alota mara dola na baga ya dia. Dume sinjiru kle sinjiru garu bolli chabishani nguta. Nalagi afadu nama gidu kana warka galu nargairan. Amen amen. Nora amma dubbatame am. Deqa diman taw garagarum masa deqa soddoman taw. Amma dubbatame am. Waggala magutu. Ilala dubartii dhannan niqanne waggaa lama guutu. Ilala araasii dhannan niqanne waggaa lama. Tiyaadame imagine it please. Nama waggaa lama dhannan niqanne. Hin amantaa? God is weka. Hin amantaa? Graati ala hadoo paanjaaloo gabaa gayyaa jeekatia. Inni bara baay'ee amma yeroo kana harka kee hagalu. Amen. Nora
Qoy hamma dhanna dhiqattu hin jiru si keessa. Aaromtu hin jiru. Humtuu hin jiru. Homtu hin jiru akkatti ofirratti kennan naqeechaa bishaan duulee diilellaa qorraasaa Ishi. akkatti ofirratti kennan naqa. Na dhukkubuu isi bishaanti qorraa sun homaa bishaan homaatti ta'e malee homaatti isin qorrine homaa nagarree akkatti irratti deddeebi'ee gabaa waa tokkichi. Ishi. Innaa fayyaa kootii qulqullaa'ee nufee waaqayyo haa ulfaatu sin Waaqayyo isa dubbatee raawwatu kana maal jettu? Kanaan duras daa'imni kun daa'imni mataa lamaa dhalattee dhaggeeffadhaa kadhatamee fi asitti yuutuubii keenya irra ilaala. Kanaan duras dhuga ba'umsa qabdi. Daa'imni kun daa'imni mataa lamaa dhalattee. Gochaa gooftaan godhe kana maa ittamee burtukaan? ani maalan jedhu tokkoon qabu dhugaa. Oma. Waanuma hin dubbatu Dhuguma nama dhiba qabu. waan haasaan nama Itti wallaachisa. wajjin isaa guddaadha. Haleluuyaa. Raajiin isaa guddaadha. Waa'ee isaa saamee sin dhumu. Yaa. Ani jedhame lilcha. dootuyyuu nan dubbadheeni. Ishi. Doottis nan dubbadhee tan jecha isaanitti ishee minattee oolma waaqayyoo naa oole jechaadha dhugaadhaaf. Waan guddaadha. Keessa'uu ishee minna qabinaa laata namni ati kolfinaa laata jedheeni si'a meeqa arraba rangaaddee dhiisee waaqayyo wajjin isaa guddaadha ammas. Ameen. Waa guddaadha. Ameen. Torbee lama ji'a moo akkas torbee lamaan darbee raajii wayii asitti dubbatamee warri beela dhuftani warri mana keessaa boo'ichaan dhuftani arraan booda gammachuu sini ta'e beela hin bultan agawuu keessan hin bultan hin jedhe. Ishi. Ganaadha deemoosni keenya jechaadha fuulduratti. Yaa Rabbi maali kiyya ta'inaa laata jedheen ishee dhugaa. Guyyaan daboosa ganaadha garuu manatti galee manni koo guutuun argadhee. Omaan dubbanne asis achis hin jenne barri banadhee ongaluu inni waan hundaa fidee mana guuteera. Achuun barri jilbifadhee tuma waaqayyo galateeffadhe. Yaa waaqayyo arraan bultii lamatti dubbattee daa'imtee waaqayyo. Qoy asitti dubbatame. Asitti dubbatame. Maal jennee dubbanne mee waaqayyo maal dubbate lafa kanatti? Waaqayyo aduu saniisi. Warri bu'aa dhuftani warri rakkinaan barii keechan cuftaa dhuftan jedhe warri agabuu dhuftan jedhe. Ati immoo mana kee keessa waatu hin jiru ture. Omtu hin jiru dhugaa dubbachuuf. Yeroo dhufte omtu hin jiru. Omtu hin jiru. Wanti deeffatan hin jiru. Omtu hin jiru dhugaa dubbachuuf jecha mana koo keessa. Ishi. Garuu kas inni jechaadha. Abbaan manaa koo mangista raatanyyaadha. Demoosa ji'aan nyaata. Daakunuu shaman torban lamatti. Torban sadiitti dhumaa kanaan booda omtu hin jiru bakka gee. Dhugaa ganaa. Gaafa galtu garuu waatu argame. Omtu hin jiru bakka kanaan booda isaanii olitti bu'aayyu. Maalati hojii mangistita hojjetta silaayi. Wanta nyaanoo. Maaliif dhuma mana keessaa? Mana keessaa maaliif dhuman jedhaan isaanii. Ani maalan godhe silaa. Eessaa fidanii nata? Akkas naan jedhe dhugaan. Amma asitti deebinee asitti raajiin nu kadhate jechaadha. Afuruma dubbatee. Waaqayyo dubbate yaa namiti. Oluma kaase. Duwwaadhaa garuu gaafa galtu guutee argite. Aara daalaa boga yadi. Ishi. Wongala jechaadha. Manni koo guutuudha. Omaan dubbannee asis achi hin jenne micaa ukkumatti lafa godheetan. Yaa waaqayyo ulfaadhu hin jedhe. Kana gabuu charchiitti nagahee jita gabummoo nan bulchine ulfaadhu yaa waaqa koo. Ilaa na dhaggeeffadhaa. Lafa kana waan lama na dhaabaa sila galgaa'utatti meera. Tokko waamicha waaqayyo lammaffaan saba garaa qullaa fuula isaa dhufu kanas lafa kana na dhaaba. Yeroo mana keessanitti galtan guutuu mana keessanitti argadha. Yeroo magaltan wanti guutuun mana keessanitti argamu. Dubbatee raawwatee waaqayyo. Guutuudha yeroo galtu manni. Agabuu dhuftee gaafa galtu garuu guutuudha. Waan dhufe dhugaadha. Kan rabbi beeku waaqa beeka waaqayyo fuuldura dhaabbadhee sobu. Waan dhufu hinoo mucaan koo isa citaa ishee tas qabadheetumaan agabuma kootan dhufe dhugaa. Omtu hin jiru jechaa mana keessa. Garuu as taa'ee raajiin gizee dubbatu jechaadha. Anaaf haa ta'u yaa waaqayyo hin jedhe akkanumatti. Garuu guyyaa isaa demoosni guyyaa wadi bira ga'een jechaadha. Guyyaa xaaqaa waaqayyo xaaqaa nu galchee. Ameen. Demoosni soosuma sa'aatii makaan keessatti akka gadeen beeku sa'aatii kam keessatti danna isa akka makaa akka godhen beeku waan dhufu manni koo guutuudha waaqayyo galateeffadhaa gooftaa. Nama simbira jiru harka qabaatii utuma beeloftu waaqeffadhu jedhaani. Jedhaa utuma beeloftu jedhaani. Yesuusiif sagadi jedhaani. Inni immoo mana keetii hojii hojjetaa jedhaani. Gooftaan ulfina fudhatu harkatti qabaa. Dhuga ba'umsa haaraa, ilillee haaraa, galata haaraa, moo'icha haaraadhaan deebi'ii kottu. Dhaqi nagaan.